Guyyaa har'aan kana dhaadannoon garagaraa barattootaan dhagahamaa ooleetiin jira. Akkuma guyyaa kaleessaa waamichi barattoota guutuu Oromiyaatiif taasifameen eenyu mataa murtanii fanniftan dhaloota kam kan isin mataa fanniftanii kan isin mataa murtanii itti dhaaddatan jechuudhaan guyyaa har'aan kana barattoonni guutuu Oromiyaa keessa jiru hiriira guutuu Oromiyaatti taasisaatiin jira. Barattoonni Yuunivarsiitii Finfinnee, Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa, Yuunivarsiitiin Mattuu, Yuunivarsiitiin Haramayaa, Yuunivarsiitiin Dirree Dawaa, akkasuma immoo Yuunivarsiitii Aamboo dabalate yuunivarsiitonni baay'een akka hiriira ba'anii fi akkasuma immoo lagannaa nyaataa gaggeessuudhaan yuunivarsiitonni hundi bifa jedhamuu danda'amuun irratti hirmaachuudhaan balaaleffannaa gocha gara jabina ilmaan Oromoo irratti Wallaggaa, Jiddu Galeessa Shawaatii fi bakkoota garagaraa irratti Oromoo irratti deemaa jiru kana balaaleffachaatiin oolaniitiin jiru. Yuunivarsiitonni baay'een kanneen maqaan isaanii hin dhaamin baay'een nyaata lagachuudhaan kun ammoo ba'anii mormii garagaraa dhageessuudhaan hiriira bifa adda ta'een dhageessaa oolaniitiin jiru. Kana maleellee barattoonni mana barumsa sadarkaa lammaffaa bakkoota garagaraa keessatti guyyaa har'aan kanaa hiriirri adda ta'e uummata keenya hin fixina, hin ajjeesina, dhaabbachuudha qaba wanni kun jechuudhaan dhaadannoo garagaraa dhageessaa oolaniitiin jiru. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya bakki hiriirri itti godhama oole keessaa muraasni Adaamaa, Finfinnee, Mattuu, Harargee, Arsii, Wallaggaa, Aamboo, Baalee fi bakkoota garagaraa keessatti guyyaa har'aan kana uummanni Oromoodhaa dhumaatiin jira. Dhumaatiin kun saffisaan nurraa dhaabbachuu qaba jedhaniiti kan hiriira kana gaggeessaa jirani. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya wantoota hiriira keessatti jedhaman keessaa bakka takka kan fudhanne viidiyoo akka armaan gadii kanatti qindeessinee gurra siin buufna. Ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u isiniin jecha waliifis daddabarsuudhaan warri hin dhagahin dhagee uummata isaatiif sagalee akka ta'u isinis gamanumaan waliif daddabarsitanii qooda akka fudhattan isin gaafanna. Ammas turtiin keessan waliin haa ta'u. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya kan isin daawwataa jirtan Yuunivarsiitii Finfinneetti dhaadannoo garagaraa barattoota Oromootiin gochaan gara jabina ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiru kana kan balaaleffatu hiriira isin daawwachiisaa jirra. Hiriirri kun kan adeemsifame guyyaa har'aan kana Yuunivarsiitii Finfinnee keessatti yommuu ta'u dhaadannoon isaaniitis gara jabinni akkaan hammaate kan ilma namaa jiraa walitti qabanii gubuudhaan gubbaa dhaabbatanii suuraa kana akkasuma ammoo ilma Oromoo qabanii morma isaarraa muranii morma isaa fuudhanii akka dhaadannootti ganda keessaan deemanii muqatti fannisuudhaan irratti dhiichisan kana arguu caalaa wanti garaa nama gubu hin jiru. Kana caalaa maal haa taanu jechuudha. Barattoonni bakka garagaraatti hiriira ba'aa kan jiran yommuu ta'u kana balaaleffachuudhaaf hiriirri kun kan adeemsifame magaalaa Finfinnee Yuunivarsiitii Finfinnee keessattidha. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya guyyaa har'aan kana ilmaan Oromoo baadiyyaa kaabaa kibba barattoota mana barumsa sadarkaa lammaffaa bakkoota garagaraa irratti illee hiriirri adeemsifame ooleetiin jira. Kan biraa immoo kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya gama biraatiin magaalaa Aamboo yookaan Yuunivarsiitii Aamboo keessatti illee hiriirri gaggeeffame kana fakkaata. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya barattoonni Oromoo onnee dhabanillee sombaan nama dute jechuudhaan guyyaa har'aan kana guutuu Oromiyaa bifa jedhamuun danda'amuun hiriirri adda ta'e gaggeeffamaa ooleetiin jira.
yuunivarsiitii Aamboo keessatti illee haala kanaan hiriirri baame. Hiriira kanarratti illee ajjechaan ilmaan Oromoo irratti guyyaa guyyaan adeemsifamu kun dhaabbachuu qaba jechuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessaatiin jiru. Tokko ajjeefamee yeroo mormi isaa mukatti fannifamee irratti dhiichifamu. Tokko akkamiin nagaan jiraata kana mootummaan saffisaan dhaabuu qaba. Yookaan isintu nurratti raawwataa jira gochaa kana jechuudhaan balaaleffannaa garaagaraa dhageessaatiin jiranii balaaleffannaa gara dhageeffata. Waliifis dabarsuun uummata keessatiif sagalee akka taatan isin gaafanna. Ammas turtiin keessan waliin haa ta'u isiniin jenna. Gochaan gara jabinaa ilmaan Oromoo irratti guutuu Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru garuu addatti kan Wallaggaa fi Jiddu Galeessa Shawaa keessatti deemaa jiru kun hedduu garaa nu gube. Wanti kun ammoo saffisaan yoo kan hin dhaabbanne taate gara biraa akka nu oofaa jiru hubachuu qabdan jechuudhaan yuunivarsiitiin Dirree Dhawaadhaa eda galgala halkanirraa toora sa'a 3 guutumatti hiriira bahuudhaan dhaadannoo ajaa'ibaa dhageessaa bulaniitiin jiru. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya ammas dhaggeeffataan waliin turtii taasisaa isiniin jenna. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya guyyaa irraan kana hiriirri akkuma itti fufetti jira. Amma biraatiin Oromiyaa miidiyaa neetwork akka jechuudhaan gabaasa isaa gabaasetti ajjechaan qindoominaan gartee mootummaa Itoophiyaatii fi garee faannootiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru kun balaaleffachuudhaaf hiriirri kutaalee addunyaa garaagaraa irratti gartee akka qophaa'ee jiru isin beeksiseetiin jira. Hawaasni Oromoo Atlaantaa gaafa gartee Muddee 8 bara 2022 hiriira mormii kana adeemsisuudhaaf qophaa jiraachuu qindeessaa hiriira kana kan ta'an obbo Tasfaayee Gabii OMN akka himanii jiran OMN gabaaseetiin jira. Obbo Tasfaayee Gabii yakka waraana qindoominaan mootummaa Itoophiyaatii fi garee faannootiin uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru balaaleffachuudhaaf hiriirri jabaan magaalaa Atlaantaa Ameerikaa Atlaantaa keessatti akka qophaa'aa jiru isin yaadachiisuudhaan gaafa 8 bara 2022 hiriira mormii kanarratti akka argamtan isin yaadachiisaniitiin jirani. Hawaasni Oromoo Atlaantaatii fi naannoo ishee jiraatu hiriira kana irratti argamuun ummata Oromoo biyya keessatti dhumaa jiraniif sagalee akka taatan obbo Tasfaayeen isiniif waamicha taasisaniitiin jiru. Hawaasni Oromoo Washington DC jiraatu ammoo Muddee 13 fi 14 bara 2022tti hiriira qopheessaa jiraachuu isaanii beeksisuudhaan uummanni Oromoo Washington DC fi naannoo ishii jiraatu Muddee 13 fi 14 bara 2022 duula duguuggaa sanyii Oromoo irratti hidhattoota mootummaa naannoo Amaaraatii fi mootummaa Itoophiyaatiin deeggaraman kan faannoo jedhamaniin akkasuma humna ximmirxoor jechuudhaan mootummaan bobbaaseen raawwatamaa jiru kana balaaleffachuudhaaf akka qophaa'aa jiran isin yaadachiisanii jiranii. Gaafa Muddee 13 fi gaafa 14 akka irraan hafnes gamanumaan waamicha isiniif taasisaniitiin jirani. Hawaasni Oromoo Awustiraaliyaa Muddee 15 bara 2022 hiriira mormii balaaleffannaa diroonii mootummaan raawwatamaa jiruu fi ajjechaa jumlaa hidhattoota faannootiin raawwatamaa jiru balaaleffachuudhaaf hiriira qopheessaa akka jiran isin yaadachiisaniitiin jirani. Hawaasni Oromoo biyya Jarmanii hiriira bahuudhaaf qophiitti akka jiran ibsanii kanaanis ammoo xalayaa mootummaa biyya saniitiif barreessanii akka jiranillee yaadachiisaniitiin jirani. Bakkoota garaagaraa keessatti yeroo ammaan kana hiriirri guutuu addunyaa irratti ilmaan Oromoo bifa suukanneessaa ta'een ajjeefaman kun sirrii akka hin taane kan balaaleffatu bahamuudhaaf qophii irra akka jiran gamanumaan isin yaadachiisuu feena. Hiriira kana hundi keessan akka irra hin hafne
waaniif daddabarsuudhaan uummata kanneen akka yaadachiiftan isin gaafanna. Gama biraatiin barattoonni yuunivarsiitota garaagaraatti hiriira lagannaa taasisaatiin jiranii lagannaa nyaataa kanneen taasisan keessaa yuunivarsiitonni akka Amboo, yuunivarsiitiin akka Finfinnee, yuunivarsiitii Adaamaa, yuunivarsiitii Haramaayaa, yuunivarsiitii Ambootii fi yuunivarsiitii Mattuu akkasuma immoo yuunivarsiitii Saayinsii fi Teeknooloojii Adaamaa hiriira gaggeessaatiin jiranii. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya kana malallee uummanni keenya bakka garaagaraatti dhumaatiin jira jechuudhaan barattoonni mana barumsa sadarkaa lammaffaa bakkoota garaagaraa hiriira mormii kana bahuudhaan dhaadannaa garaagaraa ajjechaan ilmaan Oromoo haadha Oromoo abbootii Oromoo irra haa dhaabbattu qabeenyi Oromoo badii malee hin gubatin akkasuma immoo mootummaa yookaan dhimma kana keessa harka qabaatu baasee saffisaa waan kana dhaabuu qaba yookaan immoo waliif tatta'e jechuudhaan dhaadannoon garaagaraa barattootaan dhageessifamaatiin jirti. Kanneen keessaa barattoonni bifa adda ta'een yeroo ammaan kana akka ajaa'ibatti uummata isaanii kan Wallaggaatii fi bakkoota garaagaraa keessatti diroonii fi humna finxaaleeyyii faannoo kanaan dhumaa jiran kana ilaalchise hiriirri gaggeeffamaatiin jira. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya egaa isinillee gamanumaan uummata keenya kana yaadachiisuudhaaf uummata keessaniif akka sagalee taatan isin hubachiisuudha barbaanna. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya dhaadannoo hiriira dargaggeessii keenya kan mana barumsa sadarkaa lammaffaatiin baame kana irraa dhagahamu akka jechaa jirutti osoo Oromoon tokko gartee gubatee kun gubbaa dhaabbatee suuraa ka'uu barumsi nuti barannu hin jirtu. Kana caalaa wanti Oromoo tokkoomsullee hin jiru. Oromoon kanarratti yoo waliif galee tokkummaadhaan ka'ee diina isaa kana ofirraa qolachuu kan bahu taate kana booda wanni nuti Oromoof hin jennu hin jirtu. Akka sabaatti cabne akka sabaatti salphanne jechuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessaatiin jiranii nuti kana booda barachuu maal barbaanna. Jaarraa 21ffaa keessatti ilmi namaa gara jabaate ilma Oromoo tokkorraa mataa muruudhaan mukarra kaa'ee bifa irratti dhaadataa jiruun bifa irratti dhiichisaa jiruun nuti haala kamiin barannaa barumsa kamtu nutti tola jechuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessaa irratti kan argamani. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya waan barattoonni kun jechaa jirullee dhaggeeffachaa ammas turtiin keessan waliin haa ta'u isiniin jenna. Amma biraatiin kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya mana barumsa jeneraal Waaqoo guutuu kan Finfinnee keessatti argamu keessatti guyyaa har'aan kana barattoonni hiriira bahuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessaatiin oolanii dhaadannoon isaaniitillee uummanni keenya yeroo ammaan kana balaa hamaadhaaf saaxilameetiin jira. Balaa kana saffisaa mootummaan hin dhaabu taanaan mootummaadharraa gaafii qabnaayyuu jechuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessuu irratti kan argamani barattoonni mana barumsa jeneraal Waaqoo guutuu guyyaa har'aan kana hiriira ajaa'ibaa taasisaniitiin jirani. Egaa hedduu ulfaadhaa barattoota keenya jechuun barbaanna. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya hiriirri dhaadannoo magaalaa Finfinnee keessatti mana barumsaa yookaan yuunivarsiitii Finfinnee irraa gabaamuudhaan barattoonni yuunivarsiitii Finfinneedha ilmaan Oromoo yuunivarsiitii Finfinnee keessatti baratan hiriira akkuma yuunivarsiitii keessatti eegalaniin baanii magaalaa keessa miilaan imala dhaadannoon isaan dhageessan keessaa faannoon diina uummata Oromooti. Diina uummata Oromoo qofaa miti diina Itoophiyaanota guutuuti. Kana waan ta'eef illee gartee faannoo kana humni dhaabsu yookaan hin jiraannu taate nutuuf irra dhaabaa mootummaan kana beekee akkasitti kabajanuuf kan nu qaba jechuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessuu irratti kan argamtu barattoonni keenya. Egaa uummanni keenya kan Wallaggatti badii tokko malee ajjeefamaa jiran uummata qaama badii faannoo jedhamu kanaan akka ta'e hubachuudhaan humni qaama kana deeggaraa jiru ammoo eenyu akka ta'e mootummaan adda baasee takka takkaan seeratti dhiyeessuu qaba jechuudhaan dhaadannoo garaagaraa kan dhageessuu irratti argaman barattoonni keenya. Ammas dhaggeeffataa turtii nu waliin taasisaa isiniin jenna kabajamtoota fi jaalatamtoota keenyaatti dhiyaadha. Ashabbaarina faannoon ajjeesaadha ilmaan keenyarraa dabareerraa barataarraa qotee bulaarraa barattootarraa dhaabbachuu qaba.
waamicha keessan awwaanne xiiqiin dammarramee otti jechuudhaan guutuu Oromiyaa keessatti dargaggeessi ilmaan Oromoo mana barumsa sadarkaa lammaffaa jiran bakkoota garaagaraa keessatti hiriira ajaa'ibaa taasisuu irratti kan argamani. Hiriirri guutuu Oromiyaa keessatti gartee taasifamaatiin jira. Harargee, Shawaa, Arsii, Jimmaa, Baalee, Wallaggaa, Finfinnee, Adaamaa, Dirree Dawaa, Amboo fi bakkoota garaagaraa keessatti hiriirri kan adeemsifamaa jiru. Godina Harargee lixaa magaalaa Galamsoo, Baalee akkasuma ammoo Haramayaa fi bakkoota garaagaraa keessatti hiriirri dargaggeessan kan adeemsifamaa jiru. Yeroo ammaan kana dhaadannoon isaan achirratti dhageessaa jiranillee ilmaan Oromoo Wallaggaa fi bakkoota garaagaraa keessatti dirooniidhaan badii tokko malee ajjeefamaa jiranirraa haa dhaabbatu kan jedhudha. Dhaadannoo isaanii kanatti dhaggeeffataa ammas turtii keessan waliin taa'isaa isiniin jenna, waliifis daddabarsuu hin dagatinaa isiniin jenna. Sagalee uummata Oromoo Wallaggaatiif haa taanu. Ninqabu. Qabsoon. Itti bufa. Godina Baalee aanaa madda walaabuu magaalaa Bidireetti gartee barattoonni mana barumsa sadarkaa lammaffaadha. Magaalaa Bidiree hiriira ajaa'ibaa taasisaatiin oolani. Egaa magaalaa Bidiree kana keessatti hiriirri taasifame buqqaatii Oromoo aanaalee naannawa daangaa jiran keessa jiraatu kanneen akkatti uummata keenya dararaa jiru kana irraa akka dhaabbatu gaafataniitiin jirani. Miidhaa Oromoo maraati, miidhaan Oromoo Wallaggaatii fi bakkoota garaagaraa keessatti miidhamaa jiranii miidhaa Oromoo maraati jechuudhaan ajjechaan kun saffisaan nurraa dhaabbatu qaba. Bineensa faana biyya tokko keessa ammoo jiraachuun baay'eedha ulfaata waan ta'eef kana mootummaan akkasitti nuuf hubatuu qaba jechuudhaan dhaadannoo garaagaraati kan dhageessaa oolani. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya guyyaa har'aan kana guutuu Oromiyaa bifa jedhamuun danda'amuun hiriirri barattoota keenyaan taasifamaa ooleetiin jira. Egaa isinillee bakkuma jirtanii waan dandeessaniin uummata keessaniif sagalee akka taatan namuu isin gaafata akka jiru hubachuudha qabdu. Irra baay'een Oromoodha ammaan kana as deebuudhaan gama uummata isaanii waan uummata isaanii dubbataatiin jiranii hedduu ulfaadhaa isiniin jenna. Warri hanga ammaa uummata keenyaaf sagalee tahaa jirtanii baay'ee tokko isin galateeffannaa jabaadhaa, waliif daddabarsaa uummata biraan gahaa. Uummanni keenya kana ofirratti beeke diina guyyaa adii isa nyaachuudhaaf deemu kana jalaa lubbuu isaa akka of baraaruu qabu gamanumaan isin yaadachiisuudha feenaa jabaadhaa isiniin jenna. Amboo fi Haramayaa barattoonni yuunivarsiitii Amboo mooraa guddicha yookaan meen kaampaasii ganamarraan kan agartee nyaata cireedhaaf isaaniif dhiyaatee ture lagachuudhaan gocha suukanneessaa uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru balaaleffachuu eegalaniitiin jirani. Balaaleffatanii osoo nyaata hin nyaatin dhiisaniitiin jirani. Achirraayis bahuudhaan uummati keenya Wallaggatti dhumaa akka jiru isin hundinuu ni beektan jechuudhaan wal yaamuudhaan hundi isaanii bahanii hiriira ajaa'ibaa taasisuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessaatiin turani. Uummanni keenya Wallaggaa dhumuutti jira, badii malee ajjeefamaatiin jira. Kanaafuu warra gocha hamaa gocha suukanneessaa kana uummata keenyarraan gahaa jiru kana saffisaan mootummaan seeratti hin dhiyeessu taanaan mootummaan waliin nu fixaa jira. Kana akkasiin beekaa jechuudhaan dhaadannoo garaagaraa dhageessuudhaan uummanni keenya bee uummata kanaaf akka sagalee tahuu qabu akeekkachiisanii waamichas dabarsaniitiin jiru. Yuunivarsiitii Adaamaa keessatti illee hiriirri mormii guddaan guyyaa har'aan kana taasifamee ooleetiin jira. Hiriira mormii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa keessatti taasifame kun gartee dhaadannoo uummanni keenya Wallaggaa keessatti miidhaa hamaadhaaf saaxilamee jira. Miidhaa kana ammoo gareen fiinxaaleeyyii faannoo jedhamu daangaa qaxxaamuranii akka gasseenuudhaan uummata keenyarraan gaan dubbachuudhaan saffisaan miidhaan kun uummata keenyarraa akka dhaabbachuu qabu mootummatti iyyaniitiin jirani. Mootummaa yoo kana kan hin goone taate ammoo isaatu harka keessaa qaba jechuudhaanis yaadachiisuudhaan saffisaan gochi akkanaa kun yoo kan hin dhaabbanne taate uummanni Oromoo kana booda jiraachuu fi jiraachuu dhabuu keenya jechuudhaan hiriira taasisaniitiin jirani. Hiriira kanarratti illee boombii aaraa yookaan summeessituu itti darbuudhaan ijoollee Yuunivarsiitii Adaamaa keessatti hiriira baatee irratti gartee boombii aaraa kana darbuudhaan ijoollee muraasa miidheetiin jira. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya guyyaa har'aan kana bifa guutuu Oromiyaa jedhamuu danda'amuun hiriirri bifa adda taheen bahuudhaan uummata isaaniitiif sagalee tahaa oolaniitiin jiru. Barattoonni keenya hedduu galatoomaa isiniin jenna. Duukabu uummanni Oromoo saba isaarratti duukabu nuti uummanni Oromoo uummata keenya dhumaa jiru barattoonni astuu sagalee ta'uu fi qabna Oromoon tokko akka dhaabbatee nu ilaalle nuti ilmaan Oromoo
raajii namatti ta'u immoo barattoonni xixiqqaan kunuu kan waan kana beeku akkamitti uummanni keenya gurguddaan waan kana wallaale jechuudhaan gaa hedduu kan ajaa'iba namatti viidiyoon hedduu guyyaa irraan kana uummataan faffaca'aa jiru viidiyoo daa'imni tun hiriira kana keessatti sagalee dhageessifteedha. Sagaleen ishee kun gaa namoota baay'ee biratti ajaa'iba ta'uudhaan boo'ichaan gartee kan dabalame yommuu ta'u wanti isheen dubbatte kun gaa asirratti namoota hundaaf ammoo ijoo dubbii ta'e akka malee namoonni hundi dhimma kana irratti xiyyeeffate yeroo ammaan kana uummata isaaniitiif sagalee ta'aatii hin jira. Mee sagalee kana dhaggeeffadhaa ammas walitti deebinaa isiniin jenna. Wani baay'ee raajii namatti ta'u daa'imni kun akka jechaa jirtutti bara durii harma muraa fi harka muraatu ture. Bara kana ammoo morma muraatu jira. Yaa saba keenya jaarraa 21ffaa keessatti wanti akkanaa kun nu qunnamuun kun raajiidha. Nuti kana booda gabrummaa ilmoo itti hin guddifnu nuutu gartee gabrummaa dhaba maqaa'ee bilisummaa fide jechuudhaan gaa dhaadannoo garaagaraa ijoolleen tun yeroo dhageessiftuudha kan dhagahame. Egaa hedduu galatoomaa barattoonni keenya hangas takka xiiqiidhaan guutamtanii hin jirtani. Egaa hundi keessanuu kan barataanuu akkanatti xiiqiidhaan guutame isin wanni mana keessa teessanii raftaniif hin jirtu uummata keessaniif baadhaa sagalee ta'an gamanumaan waamicha isiniif taasifamaa jiru ta'uu isin yaadachiisudha feena.